Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen keenya, yeroon keessa jirru tun yeroo qaalii jechuudha. Yeroo Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa guddise. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa tana aynata aynata nu godhe. Dhi'uma ji'a Ramadaanaa finnee jechuudha. Jiini Ramadaanaa ogguunii ba'u ji'a hajji Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf naqe. Jiini Shawwaalaa, Dilqacidaan, Dilhijjaan ji'a hajjii jaamaa jechuudha. Akkasumatti ammaas Dilhijjaan, Dilqacidaan ji'a kabajaa qabdurraayi. Ji'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa qabdiyyee dubbate san. Jiini sadeen san duba jiini afran san sadi wali aana. Yaa shabaaba keenya, yeroo caaltuu keessas dabarre, yeroo kabajaa qabdu keessas dabarre jechuudha. Duba shabaaba keenyaaf wanni dhaamu waajiba akka tiifatan, haaraam irraa akka fagaatan jechuudha. Yeroon dargaggummaa yeroo qaalii. Akka jedhan ulamaan, yeroon dargaggummaadhaa humna takka tallaafina lama jidduu jirtuu jedhan jechuudha. Namni gaafa ijoollee laafaadha. Waan namni guddaan hojjechuu hin danda'u. Gaafa dulloomees akkasuma laafaadha. Ammoo namni dardaraa sammuun isaatis waan guddaa yaaduu dandeessi. Qaamaanis fiigeetillee qabuu danda'a. Fiigeetillee baafachuu danda'a jedhan jechuudha. Kanaafuu duba shabaaba keenya, wanni isin dhaamu akka waajiba tiifattan, akka haraam irraa fagaattan jechuudha. Keessaa ogguuniif waajiba tiifachuu ogguu ennu salaata shanan akka tiifattan. Salaata kujaan Rabbii guddaa subhaanahu wa ta'ala nama hidhaa jechuudha. Ergamaan aalamaa Rasuulli rahmataa, nagaa rahmanni Rabbi isarratti haa jiraatu, maal jee? Ra'asul amri as-salaa. Ra'asul amri al-islaam wa amuduhu as-salaa. Wa dhirwatu sanaamihi al-jihaadu fi sabiilillah. Mee hadiisa kan dhageeffadhaa. Ergamaan aalamaa Rasuulli rahmataa, nagaa rahmanni Rabbi isarratti haa jiraatu, maal jee? Mataan diin islaaminaadhaa jee jechuudha. Utubaan diin salaataa jee. Dalluun diin takkaa, geerarreen diin takkaa, fiinxi diin karaa Rabbii keessa qabsaa'uudhaa jee jechuudha. Gama salaataa gudeebinu duba utubaan diin salaati jee Rasuulli aalamaa sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf duba shabaabni keenya masjidaa wajjin jiraachuu isarraa barbaachisa. Quraanaa wajjin jiraachuu isarraa barbaachisa. Salaata jabeessutu isarraa barbaachisa jechuudha. Salaanni kun maal jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala? Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni zinaarraa nama dhorkaa je. Munkara adda addaarraa nama dhorkaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu salaanni duba utubaa diin keenyaati. Salaanni bannaan hojiin hundi ni baddi jechuudha. Salaanni tollaan hojiin hundi ni tolti. Guyyaa qiyaamaatiis wanni dura laalamu salaata jechuudha. Salaanni keessiif tollaan dalagaan hundi ni tolti. Kanaaf duba salaata, waajibaata salaata, arkaana salaata, sunnaalee salaataa hunda guuttannee salaata keenya tiifachuu nurraa barbaachisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana qaalii keessa maal jedha? Xaafiduu ala salawaati wa salaati lwusxaa wa quumuu lillaahi qaanitiin. Salaata keessan tiifadhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Keessaa'uu salaata walakkaa tiifadhaa jaa jechuudha. Kanaaf yaa shabaaba keenya, salaata keenya tiifachuu nurraa barbaachisa. Salaata keenya jam'aan masjida salaatu nurraa barbaachisa. Salaata irraa shaakalamuu hin qabnu. Salaata irraa rafuu hin qabnu jechuudha. Keessaa'uu salaata subhiidhaa irraa rafuu hin qabnu. Yoonii fi salaata kana guunne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haajaa hunda nuuf guuta. Yoo immoo salaata kana hirrifne namuutu ni beeka waan Rabbiin suuratul muxaffifiina keessa jedhe. Waylul muxaffifiina keessa waan Rabbiin dubbate namuutu ni beeka jechuudha. Kanaaf yaabbaleen keenya waajibaata tiifachuu qabna, akkasumatti ammaas haaraam irraa fagaachuu qabna. Karaa biraatiin shabaaba keenyaaf wanni hin dhaamu gama Quraanaa deebi'u jechuudha. Quraanaa wajjin jiraachuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessa maal jedha? إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن جاء ربي سبحانه وتعالى، قرآن هن قراء إني دريرا تيرا نمك يلچاجا، ammas gammachiisaa mu'mintootaati yaa jechuudha. Quraanni kun gammachiisaa mu'mintootaati. Alladhiina ya'maluuna saalihaat, warreen gaarii dalagu. Anna lahum ajran kabiiraa, isaaniif sawaaba guddaa jiraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf shabaaba keenya, shamarran teenya, Quraanaa wajjin jiraachuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Quraana qara'uu nurraa barbaachisa. Nagganni kasaaraa hin qabne kitaaba Rabbii guddaa qara'u. Allah subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa maal jedha? Inna alladhiina yatluuna kitaaba Allah, warreen kitaaba Rabbii qara'an jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, salaata waajibaa salaatan, zakaa waajibaa kannatan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, naggada kasaaraa hin qabne kajeelan jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf shabaaba keenya, Quraanaa wajjin haa jiraannu, Quraana Rabbii guddaa subhaanahu wa ta'ala haa qaraanu jechuu. Sadaffaa irratti shabaaba keenyaaf wanni hin dhaamu barbaadu yeroo fi kabaju, yeroo fi tiifachuu jechuudha. Yeroon tun jiruudha jaan, yeroon tun jiruudha jaan jechuudha. Yeroo teenya tiifachuu nurraa barbaachisa. Yeroo teenya khayrii keessa baasuu nurraa barbaachisa. Quraana qara'uu, waajiba dalaguu, haraam irraa fagaachuu, yeroo teenya kana keessa baasuutu nurraa barbaachisaa jechuudha. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala ni'mataani maqbuunun fiihaa kathiiru min annaas as-sihhatu wal faraag. Ergamaan aalamaa Rasuulli rahmataa, nagaa rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu, maal jee? Tola lama, ni'imaa lama hedduun ilma namaa keessatti dagatamaadha jee jechuudha. Tolli lamaan san as-sihhatu wal faraag, as-sihhatu wal faraag, fayyaadhaaf yeroo qabdu jechuudha. Kanaaf duba yeroo teenya itti fayyadamuu nurraa barbaachisa. Yeroo teenya xaa'aa Rabbii keessa baasuu nurraa barbaachisa. Kitaaba qara'uu qabna, kitaaba dubbisuu qabna, hojjechuu qabna. Yeroo takka banaa dhiisuu hin qabnu jechuudha. Yeroo takka illee banaa dhiisuu hin qabnu. Akkasumatti ammaa shabaaba keenya waliin dhaamuuf inshaallah azzawaaju mubakkiran, yeroon fuudhu jechuudha. Ergamaan aalamaa Rasuulli rahmataa gaaf tokko dargaggoota irratti ol seenee maal jeen? Yaa ma'ashara shabaab, man istataa'a minkum albaata falyatazawwaj, fa innahu agaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Yaa jammaa dardaraa jee Rasuulli aalamaa sallallahu alaihi wasallam, namni isinirraa ba'aa danda'e haa fuudhuu jee jechuudha. Ba'aan bultitti ni fassarama, masruufatti illee ni fassarama. Fuuni kun ija namaa qaqqabaa jee jechuudha. Fagaara namaa tiisa jee Rasuulli aalamaa sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu dubaa abbaleen keenya, shabaaba keenya, karaa fuudhaa jarjaruu nurraa barbaachisa. Rabbiin Quraana keessa maal jaan Nabi Allah Muusaan? Yaa Muusaa aqbil walaa takhaf. Hin sodaatin jaan jechuudha. Sodaachuu hin qabnu. Karaa fuudhaa tarkaanfachuu nurraa barbaachisa. Karaa fuudhaa Rabbi isin haa laafisu. Shamarran keenya illee heeruma Rabbi isaaniif haa laafisu. Akkasii insha Allah shabaaba keenya akkuma waliigalaatti ibaadaa jabeessuu nurraa barbaachisaa jechuudha. Ergamaan aalamaa Rasuulli rahmataa, nagaa rahmanni Rabbi isarratti haa jiraatu, maal jee? Sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhillah. Nama torba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif gaaddisa isaa jee jechuudha. Guyyaa gaaddisa isaa malee gaaddisni biraan jirre. Sanirraa duba washaabun nasha'a fi cibaadatillah azza wa jal. Mucaa islaaminaa keessa ballaga jee jechuudha. Odoo masjida quba qabu, Quraanaa wajjin jiraatu, akkasuma gama khayrii deemu, khayrii dubbatu, khayrii dalagu ballaga jechuudha. Kanaaf baarakallahu fiikum shabaaba keenya, shamarran teenya, akkasuma gaa shamarran keenyaas shabaaba dubbannee shamarranis dubbanne jechuudha. Hundi keenyaa duba akkasitti inshaallah jabaachuu nurraa barbaachisaa. Dhaamsa kiyya asitti hin dhaama inshaallah. Baarakallahu fiikum, jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ishraaq TV Nurul Ulama'i. Suufa.